الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وهند درا ربي قالني هاغو guyyaa yeroo murteessituu tana keessa asii waliin nu fide, bakka kabajamaa, bakka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana keessa irra jaalatu, masgiida mana isaa, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ربي أسي ولن فدي، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله واني أدى أكاما شيء جمال جوسنتي واني أدى تاما إسني وجهها سو إن اللي نجرتو أمو دامسا أبادا دامسا أبان ilmaaf dhaamu. Amma namni akka abbatti isin fuula dura jiru naafi warra waliin teenyu, abbaan keeysan fagoo jira, isin hundinuu biyyaan irraa dhufe san jira. Ani immoo har'a abboota sanirraa bakka bu'ee waan abbaan ilmaan jiru, waan abbaan ilma ufit dhaammatu, sila abbaan kan kee carraa argatee bakka har'aan jiru tana jiraate maal abbaan ilmotti dhaama waan jiru, dhaamsa akkasii naafi saahibban kiyya kun wal faranqeeffannee, isaantu anarrallee haala biyyallee beekaa, akkaatallee beekaa, warra biyyaatu rooba karaa dhufuun beekaa akka jaan, anilleen odun isaan dura yeroon finneetti waa hambisee fi waliin wali gugumaachinee waa wali guduunfina yoo Rabbi fedhe. Dura ufii guduunfannee lammada isinii guduunfina yoo Rabbi fedhe. Kanaafuu isinilleerree yeroon kun yeroo namni hujirraa galu, isinilleen hujii ooluu keessantu malaa kana hundaa'u tiisinee borus hujitti bobbaatan, ammas hujirraa dhuftan, kana hundaa'u akkan golom'anne goonee dhaamsa gabaabaa barbaanne san walitti dhaamna jechuudha. Waa hunda duraa baga Rabbiin isinillee gargaaree ifaajee dheertuu booda hawaasa Edmonton kanatti isin makee, bakka adda addarraa isin fidee asitti hawaasa kanatti dabalamtanii akka jiraattan baga isin taasise jechuu barbaada. Baga isinillee laaffise jechuu barbaada. Maaliifin akkana jedhani beeyta? Anilleen hedduu biyya tana, biyya faranjii yoo biyya dhihaa hagas hundallee tiyyaaf itti gammaduu baadhu, isin wanni ifaajjaniif biyya adda addatti rakkattaniif bakka kana dhufuuf, lifaatii teessan san kabajuuf, ifaajee isin ifaajjan san kabajuuf, baga nagaan dhuftan, welcome isinin jecha anumti duuba waan si ajaa'ibsisurra. Miskiina wallahi. Ani dhugatti silaa warra biyya tanaa ta'e guyyaa isin dhuftan sanii welcome isiniin jaatu akkasii beek. Ammallee hin dabarre, haadha tiyya ta duute maa sabrii naa dhabdee jee namtichi, haadhan narraa du'e maaliif Rabbi si haa sabbarsiisu naan hin jiinii jennaan, amma waa sii galteemi, Rabbi si haa sabbarsiisu jeen jeedo. Ammas ree wayii galtee dullattiin duutee bar, amma waa sii galteemi, Rabbi si haa sabbarsiisu jee. Ammallee yeroon hin kunne welcome isiniin jenna naafi jarri keenya kun hundinuutu. Duuba ijoollee teenya hedduu ifaajjanillee akka nama tokkotti hoggan laalu, biyya tana dhufuuf gariinis egaa waa Kanaadaa qofan jennu, biyyuma dhihaa tana, biyyoota kana dhufuudhaaf hedduu laffaatanillee, lifaatiin keessa walii olillee haa ta'u, mudannoon isin qabdanillee haa walii olillee taatu. Ammoo rakkoo wal fakkaataa qabdan. Biyya hedduutti, biyya adda addaa, biyya hawaasni keenyarra qubatee dildila godhatee gama biyya tanaa dhufe. Biyya san baay'inaan Naayiroobii ture. San booda Misra, amma Yugaandaa dabalame. Aboo maal asii goota warra Yugaandaatiin jennaan, bar hiree warra Kanaadaa tanaatu karaa kanaanii naan jaan. Miskiina nama sii galaa. Anillee kagaddaafaati bakka baqataa yaa'u jaluma deematu. Fitinaa beeku turis. Mee adaba godhee yoo taa'e maal qaba baabaa kiyya. Bakka baqataan dhaabbate jala jiraanis duuba. Misra san qofa sodaadhee didee. Masii galaa. Maaltu ammas Naayiroobii irraa asitti isin dabarse Kampaalatti jennaan, hiree warra Kanaadaa tanaatu karaa kanaani karaa dildila asiin deema. Ee, Rabbi si haa gargaaru. Waa hedduu ifaajjanii sila amma carraa isinii kennine, mudannoo hedduu akka isin isinirraa isin bira jirtu akkasitti amana. Deemtanii har'a biyya tana geessan, Kanaadaas tahee, Ameerikaas tahee, Ostiraaliyaas tahee, torbaanuma kana baatii 2-3 dabarte ijoollonni biyya kana yaate hedduu jira. Keeniyaa eeguma nan dhaqee 2023 achi daawaa godhaa ture. Odoo amanni haarawni hin dhumin hin seenin, odoo kuma lamaa fi maal jettanii 24 odoon seenne, keeziin teessan Rabbi biraa deebisaa argattu jenne. Waan kana mirqaannee hin beeknu gaafa san. Mee eenyu namni gaafa san Keniyaa jiru tokkollee ni jiru as keessa? Ee, kunoo ni jira warri kun. Maa sodaatte harkaati? Ni jirta gaafa san? Guyyaan sun guyyaa harka ol qabanii malee guyyaa sodaatanii himi beeku. Nutillee ni mirqaanne, dhagayaa jenne duuba. Garaa nu nyaate hawaasni. San duras dhufee ture, achuma jira namni. Gizee gaa namni waan hin beekne gara nama qalbii nama cabsa. Jarri nama tokko ka dildila hore. Dildila kanarraa gadis hin bu'in, uf duubas hin deebi'in, achumarra rarra'ee hafe. Lammiin tiyya akkas mudatte. Mirqaannee dhagayaa jenne duuba muhaadara irratti. Osoo 2024 hin seenne keeziin teessan deebisaa argattu jenne, sheekha mirqaan ajaa'iba. Namni suni akka waan warrumti ijoollee nuu qaraasisullee dhumee tokkicha qofa hafen isaan machitti. Ni kute namni sun duuba kuduraa ajaa'iba. Edaa Rabbiin waan ufii xumure akkanuma afaanirra nu fide duuba. Waan namni sagal eebbisee tokko qofti hafte, fiishkaan afuufamuudhaaf sa'aa 11 gubbaa jiru. Nutillee itti dhufu. Biyya abbaa fedhee haa ta'u, kaayoon Kanaaduma dhufuu yoo taate, kaayoon manaa baaneef Kanaaduma dhufuu yoo taate, hunoo dhufne amma. Gara wagganaame. Natti hin fakkaatu, kaayoon as dhufuu natti hin fakkaatu. Kaayoon nama kanaa waa Kanaadaa dhufuu qofaa miti. Yoo kaayoon Kanaadaa dhufuu qofa taate, hunoo dhufne. Kaayoon namni tokko jiruu tiyya fooyyeessee, yoon dogoggorillee dhiifama. Sorry, I'm sorry. Kaayoo tiyya sirreessee, jiruu fooyyeessee, mataa kiyya danda'ee, namni keenya kun garaa bal'ata, maatii tiyyallee gargaaree, jiruu bareedduu takka, jiruu fooyyoytuu takka jiraadha. Kaayoon bu'uuraa tanuma mootanaame. Maaliif afaan Oromoon beektanii? Kanuma jaa. Egaa yoo tana ta'uu baates itti dabaluu qabda, maayikii isiniif kenna. Akkana kanaafi tuun haa dabalumataa dabalata taatu malee, kaayoon wareegamneef maali? Biyya tana dhufnee jiruu fooyyeessu. Kanumaa beeka. Anilleen har'a wanni hin fedhu akka jiruun teessan sun fooyyeessu fedhatu. Dhaamsi kiyya kun kana. Kanaa fi obboleeyyan kiyyalleen akkamitti lammiin tiyyatuun waan imaammattee wareegamteef san akkam yoo taate jiruun siisu milkaawa, duniyaa qofaa miti, akhiratti illee wajji milkaawa. Umar bin Abdul Aziz ture, ni dhageessan, khaliifaa Xiqqo malee khaliifaa shanaffaa ja'anii turani. Nama hedduu diini jabaa ture. Gadaansaa gadaa sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadaa san irrallee cimaa ta'e jedhanii hanga yaadamutti ture. Nama kanaa jecha tokko jecha hayyootaati. Mootii caadila Islaama keessa dabre irraayi Umar bin Abdulaziz. Zamana isaa keessatti nageenyi bu'ee tasgabbiin buutee tasgabbii birallee dabree qabeenyi ummataa ruuhii godhatee nama zakaa namarraa fudhatu dhaban jedhan bulchiinsa san keessatti namuma zakaa fudhatu bulchiinsa gaafa sanii san namni kuni nama jabaa ture. Nama jiruu duniyarraa dantaa hin qabne magaazina miskiidhaa waan urgaa'u hoggaa booji'an magaazina miskii ture gaafatan miskii turaabil miskii turaabil miskii jedhanii miskii adii waan adii takka ni beeytaniimi warri magaalaa dhufe ni beeka miskii akkasiitis ta'ee waan urgaa'u addaraasha akkanaa katti guuramuu ture. Guyyaa tokko galma kana laaluuf seene. Bakka meeshaan ummataa itti tuulamu. Yoggaa hulaa gubbaa ga'ee imaamaadhaan funyaan isaa hidhate. Maali yaa amiira almu'miniin jennaan waan ummata islaamaa hayyama isaaniitiin malee duraan urgeeffadhu je'eetiin hidhadhe faayidaan waan kanaa urgumaa miije. Ka isaan naan hayyamin urgeeffatuu sanin sodaadhee jedhu. Nama cimaa ture baabaa kiyya. Wani an sii himuu deemu as. Ana cindii nafsun tawwaaqaa je. Ani lubbuu abdii dheeratun qabaa je. Kajeellaa dheerattu lubbuu sanin qabaa je. Amiira manxiqaa kutaa takkaa kutaa madiinatu bulchaa ture beeku. Bulchaa kutaa takkaa akka Rabbi na godhuun Rabbi kadhadhee je. Yaa Rabbi bulchuma kutaa takkaa na godhi jechuudha. Zoonii takka akka jechuudha. Zoonii Madiinaa. Nin argadhee je. Qajeeloo qajeeloo dhaggeeffadhu. Nin argadhee je Madiinaa bulche je. Hoggaan Madiinaa ga'e yaa Rabbi amiira almu'miniin na godhi je. Dhufa amiirri kun qissaa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Hoggaan kursii amiira almu'miniin irra gad taa'e duruu duniyaa jibbe duuba. Yaa Rabbi jannata keessaa bakka naa kenni je'ee jannata hawwee jedhe. Kaayoon kanaaduma seenuu dhaame. Kaayoon manaa baaneefii jira. Kaayoon tun immoo bu'ii cehii qabdi. Takka bira dabarre juuzni Kanaadaa ka amma eeganne kun juuza lammaffaa yoo jenneen kanoo kanaame. Ka biyyarraa san ka biyyaa san akkasuma dhiisi ka biyya baqaa sanirraa fuunee kuni juuza lammaffaa yoo ta'u juuzni lammaffaa kunis gaafa isin xayyaararraa gabbuutanirraa ilaa ammatti namni sijaajaa diimtuu hafee isin simate hin jiru. Karaan firaash ba firaashii miti. Waliif gallaame? Teenya teenyumaa dubbiin achi deebite. Akkuma gaafa dura Naayiroobii dhufnee ammallee dubbiin akkasuma deebite. Abdii haa qabaannu malee abdiin kajeellan haa jiraattu malee zeeroorraa garamiin goraan eessaan eegalaan eessan jiraadhaan eenyu wajjin jiraadhaan bakkuma sii jirti. Duniyaa beek. Mee akkamitti bakka ol seenu argadha, akkamitti afaan biyyaa baraa, akkamittiin makiinaa oofatuu baraa, akkamittiin qubadhee uf dandayaan tuni gaafii amma jirtu moo gaafii hin jirre? Maal jettan? Hin zigaalina abshiroo. Hin zigaalina abaabaa kiyya. Ani numa caccabsaa yoo sirrii taate yes jechuma yookaan no jechuma. Dubbiin lamuma amma kana wagaraabi wanni mataa dhaabanii tatta'an hin jiru yoo ayyoo yoo yes amma sii galee kana barbaadaa kiyya maal jechuun baradoo isin qabbaneesse moo maaltu qabbana fide waan amma nu yaachisaa jiru humuumu shabaab maaltu amma dargaggeessa kiyya kana yaachisa akkamittiin qubadhaan kana wagaraabi akkamittiin hojii bareedduu argadhaan Akkamumattiin afaanuma Ingili kanaa nuti afaanuma baraa yaa'u jirra. Sawaahilii bira dabarree kanan dhufne masi afaanuma baruu jirra. Amma masii kalaa miskiina wallaahi. Yoggaa nu sawwayyeeffanne haarawatti deebine as dhufne. Yooman afaanuma kanallee baree biyya tanaahuu baree hujii takka argadhee kallattii qubsumaa seenee kan fuudhinis intala uunoo ganda isaanii jirtu duraan ija keessa kaate. Yoomin san harkisee as fidaa akkamittiin shorroysee fidaa. Miskiina wallah. Amma sii gala amma as keessa jirra aalama kana. Biyyi tun ija tiyyaaniin arge nama laffa'ee biyya tana dhufe kamaraati. Akkasi beeka. Yuriidu almar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni tokko kaayoon isaa akka galma geessu fedhaa jedhan ilmi namaa akkasumaa beeka. Kallaffaan illeen kaayoon isaa akka galma geessu fedha. Kalaffa uume kallaffaan illeen kataa'ullee wanni inni iyyate sun akka galma geessuuf barbaada. Waya'ba Allaahu illaa maa araada. Rabbiin ammoo akka ufii fedhe malee ni didaa jee yeroo garii akka akka abrichi fedhe santu. Nama biyya tana seene dargaggeessa akka keessanii zamana muraasatti hamaraate. Nama dargaggeessa isaa akka amma keessumummaa kanallee osoo hin ta'in biyyas baree gara hujii seene hadu'e. Nama dargaggeessa tahee hidhamee mana hidhaa seene. Jala dhaggeeffadhu. Hunda isaatiin argitu. Nama sarara malee qabatee ajjeesanii ufumaa wal diranii warri diraagaa diree janaazaarra irra salaatee. Ijoolluma teenyaa beek. Rabbiin akka tasaa irra nu fidee janaazaa irra salaatee qabrii dhaqee awwaale. Nama mana isa du'ee guyyaa 15 taa'ee odoo nam tokko hin argiin doktoorri inni baay'ilama biraa qabu tilifoona isaa bilbilee jaarsi baay'ilamaa kun eessa kute jedhee tilifoona barbaadee dhabee achumaan odeeffannoon deemtee mana namtichaa guyyaa 15 irraa ilaa 20 ka abbaan fedhe mana san ol seenuu hin dandeenye mana san cabsanii janaazaa san koominiitiitti kennuu didee warri boolisaa li'anna uree waan namni waan nama bira dhufuu ta'uu ufumaa achi feestalaan ashaganii ani irra salaateen siin jeedu biyyuma tanaa beeki biyya Ameerikaati kutallee himuun fedhu namallee qalbii cabsuun barbaadu namni kun hundi Kaayoon gaafa dhufeef kaayoo akka tiyyaa fi teetii tana. Kaayuma tanaa'uu milkeessuudhaaf maal nu feesisa nuti? Kaayoon tun akka milkooytuuf nuti akka ummata islaamaa tokkotti akka nama rabbitti amaneetti akka nama akaakuu abaabuusaa diinirra dhufetti akka nama miseensa laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah nama jecha kanaaf rabbi miseensa isa godhe Akka warra kanatti kennaan hundi Rabbi biraayi, ka namaa kennu Allah, ka nama dhoorkatu Allah jechutti amanna. Akkasii mi ijoolleeti? Kana amannaa beeki imaana kun. Abbaan godhii qabu wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa. Aakhiralleen tiyya duniyalleen tiyya jee Rabbiin anaa qabalachuu jee. Namni jabeenya barbaadu Namni ulfina barbaadu, namni kabajaa barbaadu, na bira haa barbaaduu jee. Falillaahi al'izzatu jamii'a. Jabeenyi hundi ana bira jira. Namni milkii barbaade, jiruu keessatti milkaa'uu, maatiidhaan milkaa'uu, hujiidhaan milkaa'uu, diinagdeen milkaa'uu, aakhiraan milkaa'uu, Mana lachuttu milkaa'uu ka barbaade wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa mana lachuu anaa qaba jee. Akka nama muslimaa tokkotti yeroo amma haalli qubsumallee nu rakkisaa jiru kana yeroo amma namni tattaaffii godhu rafullee qubsuma manaamu yaadullee manaamu akkamittiin anis guyyaa tokko Akka hawaasa biyya amma nu dura dabree duruu qubatee kana dubbiin tiyya tun sarara naa qabattee guyyaa tokko anis hujillee argadhee qalbiin tiyya tasgabbooytii yeroo amma jennu kana keessatti eenyutti kadheessuu qabnu eenyuun gargaarsifatuu qabnaan jee Allaha tokkicha adeerri hin jiru adaadaan hin jirtu haboon hin jiru wanni biroo homaa as hin jiru beek obboleeyyan numa kana Innamal mu'minuuna ikhwa, namni mu'minaa obboleeyyanii Rabbiin jee, nuti obboleeyyan dhalootaa fi ootalleedha. Ha kanallee hin qabne. Gaafa dura biyya dhufe nam tokko isa hin jirre, isin amma gara tokkoon fayyaan qabdan, hawaasa isin dura jiran. Hawaasni guyyaa sabtii fi alhadaa mana kana keessa wajji oolle, namni hawaasa san arge abdii horata. Akkuma nama Oromiyaa keessa jiru nama fakkaata hanga mana kanarraa gadi hin beeynitti. Kunillee waan nama gargaarurraa hin beeku. Waan qubsumarratti nama gargaarurraa. Namoota hedduu arge nama biyya inni keessa bu'e keessa kutaa isa qubsiisan Awurooppaa kana namni Oromoo lamalleen hin jiru. Isa maleetu. Amma maqaa isallee kaasuun fedhu. UK galee namni sun amma deemeera Awurooppaa sanirra. Kutuma san keessa mataa isaa qofaa jira namni Oromoo jedhan. Akkana mudatee dabree beeki namni hedduun odeeffadhaa. Arra isin akkasiimi. Hadaraa diin islaamummaa harkatti maradhaatu. Maal jettan? Dhaamsa kiyya kaduraa kanaatu.